teenya jalqabaati fi oduu gaddaatiin walaayitaatti balaa tiraafikaa mudateen lubbuun namoota 28 darbuun dhagahame. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin magaalaa Finfinneetti sochiin dogdoqqee guyyaa boruu dhorkame. Gama biraatiin kabaja ayyaana daamaraa masqalaa sababeeffachuun daandiiwwan magaalaa Finfinnee hedduun isaanii guyyaa boruu cufaadhaa jedhame. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin Hizboollaan misaa'ilaa fi ergaa cimaa Israa'elitti ergeen rifaatu uume. Gama Israa'elii maaltu jedhame? Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa garee TPLF kan Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu hidhaa buusuuf akeekkachiisan. Wal dhibdee cimaa dhufe kan Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'elii fi obbo Geetaachoo isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaanolee Global Media oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf ammoo laayik, sheer, sabiskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa garee TPLF kan Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu hidhaa buusuuf akeekkachiisan. Geetaachoo fi Dabratsiyoon gidduutti muddamni dhalate akkuma itti fufetti jira. Akeekkachiisni amma Geetaachoo Raddaa Dabratsiyoon akeekkachiise kun lamaan isaanii erga wal dhabanii booda isa hamaadha jedhameera. Obbo Geetaachoo Raddaa akeekkachiisa arra baasan keessatti humna badii jechuun garee Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el waamuun manneen maree godinaatii fi magaalaa jequudhaaf yaalii godhaa jira jechuun hatattamaan yaalii godhaa jiru kana akka dhaabu akeekkachiisan Geetaachoon. Obbo Geetaachoon ibsa isaaniitiin manneen maree hundi garee seeraan alaa kan Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu kana balaaleeffachuu qabu jedhe. Kun yoo ta'uu baate seeraa fi sirna kabachiisuuf gara itti gaafatamummaa seeraatti ce'uun barbaachisaadha jechuun obbo Geetaachoon dhaadataniiru. Gareen Dabratsiyoon adaba hin godhatu taanaan hidhaa buusnaa akka jechuuti. Gama biraatiin wayyaaneen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu bulchiinsi yeroo naannichaa humnoota Tigraay hoggansa isaa jalatti ajaju hin danda'u jedhe. Rakkoolee bu'uuraa bulchiinsa yeroo keessatti mul'atan furuudhaaf tarkaanfii akka fudhatus ibseeti jira. Gareen Dabratsiyoon paartichi kana kan jedhe kaabineen bulchiinsa yeroo naannichaa Geetaachoo Raddaatiin durfamu chibbana qaamoleen nageenya naannichaa hoggansa bulchiinsa yeroo jalatti hojjetu jechuun ibsa erga baasee booda ture. Dura taa'a wayyaane Dabratsiyoon Gabramikaa'el akka jedhanitti bulchiinsi yeroo naannichaa akkuma maqaan isaa ibsutti hojii bulchiinsaa raawwachaa ce'umsa yeroo gabaabaa ta'uun kan tajaajilu malee loltoota Tigraay hogganuuf ergamaas ta'ee caasaa hin qabu jedhe. Bulchiinsi yeroo naannichaa bu'aawwan waliigaltee Pirootoriyaa raawwachiisuu fi tajaajiloota bulchiinsaa kennuuf kan hundaa'e ta'uu kan ere abuut itti dabaluudhaan itti waamamni isaatis mootummaa federaalaatiif waan ta'eef humnoota Tigraay caasaa federaalaa jala galchuu hin danda'u jedheera. Adeemsi kun waraana Tigraay bittinneessuuf shira xaxameedha jechuun qeeqe. Gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'el addi bilisummaa uummata Tigraay ibsa isaatiin rakkoolee bu'uuraa bulchiinsa yeroo naannichaa keessatti mul'atan furuudhaafis tarkaanfii akka fudhatus beeksiseera. Bulchiinsi yeroo kun raawwii waliigaltee nagaa Pirootoriyaatiin walqabatee itti gaafatamummaa isaaf laatame cinaatti dhiisuun aangoo namoota dhuunfaa mijjeessuuf shira xaxaa jira jechuun himate. Dabratsiyoon yeroo ammaa kana rakkoo naannicha keessatti mudate rakkoo abiyuut keessa qofa jiru godhanii dhiyeessuuf yaaliin taasifamaa jiru fudhatama hin qabu kan jedhe Dabratsiyoon Gabramikaa'el qaamoleen adda waa'ii diigan ammaas karaa bulchiinsa yeroo naannichaa fayyadamuun socho'aa jiru jedheera. Kaabineen bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay walga'ii idilee fulbana 21/2024 gaggeesseen murteewwan garaagaraa dabarseera. Murteewwan kanneen keessaa humnoonni nageenyaa naannichaa akka qaama bulchiinsa yeroo ta'anii hojjetu jechuun isaa ni yaadatama. Wayyaaneen erga kora 14ffaa gaggeessitee bakka lamatti adda baatee wal dhibdeen ishee hammaate. Oduu itti aanuu fi oduu gaddaatiin godina walaayitaatti balaa tiraafikaa mudatee lubbuun namoota 28 darbe.
godina walaayittaatti balaa tiraafikaa suukkannee isaa mudatee lubbuun namoota 28 darbu miidiyaaleen biyyattii gabaasan. Konkolaataan deddeebisa uummataa walaayittaa Sooddoo irraa ka'uun gara godina Daawuroo imalaa ture aanaa Kiindoo Didaayee ganda fataataatti laga Girbaa keessatti kufuun balaa kana qaqqabsiisuun erameera. Balaa kana lubbuun namoota 28 yoo darbu namoota 29 irraa ammoo miidhaan qaamaa cimaa fi salphaan qaqqabu qajeelchi poolisii godina walaayittaatti itti gaafatamaan to'annoo fi ittisa balaa inispeektar Waldee Bisoon FBC'tti himaniiru. Balaan kun har'a guyyaa keessa naannoo sa'aatii 7 mudachuu qondaalli kun itti dabaluun dubbatan. Lakkoofsi miidhamtoota dabaluu akka danda'us himameera. Balaa tiraafikaa har'uma naannoo Gambeellaa aanaa Jikaa'otti mudateen namoonni 7 du'uu isin biraan geenyee turre. Balaan tiraafikaa biyyattii keessatti haalaan hammachaa dhufeetti jira. Keessumaa guyyaan boruu guyyaa ayyaanaa ta'u walqabatee balaan kun rifaatuu cimaa uumeera. Oduu biraatiin magaalaa Finfinneetti sochiin dogdoggee guyyaa borii dhorkame. Magaalaa Finfinneetti ayyaana Daamaraa masqalaa sababeeffachuun guyyaa boruu irraa eegalee hanga jimmata ganamaatti sochiin dogdoggee dhorkameera. Boru ganama sa'aatii 12 irraa eegalee hanga jimmata ganama sa'aatii 12tti geejjibni dogdoggee kamuu magaalaa Finfinnee keessa socho'uu akka hin dandeenye biiroon geejjibaa magaalaa Finfinnee ibseera. Gama biraatiin kabaja ayyaana Daamaraa masqalaa sababeeffachuun daandiiwwan tajaajila geejjibaatiif cufaa ta'an ifoomaniiru. Poolisiin magaalaa Finfinnee ayyaana Daamaraa masqalaa addabaabaa'ii masqalaatti guyyaa boruu kabajamu sababeeffachuun daandiiwwan guyyaa boruu waaree dura sa'aatii 5 irraa eegalee tajaajila geejjibaatiif cufaa ta'an ifoomseera. Haaluma kanaan daandii Uraa'elii gara addabaabaa'ii masqalaatti fudhatu cufaadha. Booleedhaa gara addabaabaa'ii masqalaatti kan fudhatus olompiyaatti cufameeti jira. Masqal Filaa'orii gara olompiyaatti kan fudhatu ammoo addabaabaa'ii Gaazeebootti cufaa akka ta'e ibsameera. Agoonaa Sinimaa gara addabaabaa'ii masqalaatti kan fudhatu addabaabaa'ii Xilaahuunitti cufama. Qaxxaamura Teelee irraa gara istaadiyeemiitti kan fudhatu Qaxxaamura Teeleetti cufama. Hoteela Raasii gara istaadiyeemiitti kan fudhatu Hoteela Raasitti dhaabbata. Ibsaa Harraambeetii gara addabaabaa'ii masqalaatti kan fudhatu ammoo ibsaa Harraambee irratti cufama. Masaraa Biyyaalessaatti cufaadha. Sheelii Qarsaa irraa gara Baambis kan fudhatu ammoo Sheelii Qarsaatti cufama. Haaluma kanaan Hoteela Juupiterii gara ECAtti kan fudhatu ammoo gamoo Saalkoot cinaatti kan cufamu ta'uu poolisiin magaalaa Finfinnee ibseera. Guyyaa boruu ayyaanni Daamaraa masqalaa magaalaa Finfinneetii fi magaalota biyyattiitti ni kabajama jedhamee eegama. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa ayyaana Daamaraa masqalaa kabajan baga geessan isiniin jenneeti jirra. Oduu biraatiin Hizboollaa misaa'ilaa fi ergaa cimaa Israa'elitti ergeen rifaatu uume. Gareen Hizboollaa misaa'ilii Teelaviivitti dhukaasuu jalqabuu isaatiin gareen kun 7 darbe keessa rakkoon guddaan isa mudatullee ammallee Israa'el haleeluudhaaf humna jabaa akka qabu Israa'elitti agarsiisee jira jedhameera. Libaanos keessatti namoonni baay'een waraanni Israa'elii fi Hizboollaa gidduutti deemaa jiru kun daran babal'ataa jedhanii sodaachaa jiru. Hizboollaan ibsa kenneen akka biyyaatti ganama har'aa sa'aatii 6:30 misaa'ila baalistikii gara Teelaviivitti furgigiseera. Kunis ammoo mormii kabajamaa fi diddaa filisxeemoota Gaazaa keessatti taasisan deeggaruuf akkasumas ammoo Libaanoosii fi uummata ishee ittisuufidha jedhe. Hizboollaan dubbii himaan garee kanaa waajjira muummee dhaabbata basaasaa Israa'el Moosaad kan ajjechaa hooggantootaa fi peejerootaa fi meeshaalee sarara malee dhoosuudhaaf itti gaafatamummaa fudhate irratti xiyyeeffachuu himeera. Israa'el haleellaa 7 darbe raawwatameef komatamtee turte. Garuu itti gaafatamummaa haga yoonaa hin fudhanne. Miidiyaan Israa'el Heritis Yeneet akka jedhetti Hizboollaa yeroo naannoo gidduu magaalaa Teelaviiv irratti xiyyeeffatu kun yeroo jalqabaati. Waraanni Israa'el akka jedhutti naannoo magaalaa Teelaviivitti akeekkachiiftuun haleellaa qilleensaa kan baname yoo ta'u garuu misaa'iloonni fashaleeffamuu malee miidhaan qaqqabe haga yoonaa hin gabaafamne. Maaltu ta'e kan jedhu homas hin ibsamne. Tarii ammoo haleellaan raawwate kun Israa'el miidhuu akka hin oolle ibsameera.